Ashama ashama harka fuunee daawwattoota keenya bakka jirtan marattuu nagayaa fi fayyaa guddinaa fi milkaa'ina isiniif hawwaa. Dhiifama namaa godhuun maali yookaan dhiifama wal gaafachuun maal kajoo waliin laallaa gaa turtii gaarii ana Su'aad Muktaarii wajjin. Dhiifama nama gaafachuun yookaan namni tokko dhiifama si gaafachuun maali yoo kan jennu taate namni kun uumama ilma namatti namni walitti bu'a. Namni wal dhaya. Keessattuu namni dalagu bakka dalagatti haa ta'u, maatii ta'e keessatti haa ta'u, hiriyoota kan kee biratti haa ta'u, bikkuma hundattuu namni kun ni dogoggora. Namni dogoggora irraa bilisa ta'e tasuma hin jiru. Ani hin dogoggoru isaan qofaa dogoggora yoo kan jettu taate egaa suni waan biraati. Namni hin dogoggorre waan hin jirreef dogoggora kan kee duuba garuu maaltu dhufaa? Walitti aaruun dhufaa, walitti aarinsa san boodan hijaatu dhufa. Hijaa qabanna garaa keenya keessatti. Waan isin ajaa'ibsaa jiru addunyaa tana keessatti warroonni hijaa guuran, warroonni namatti aaranii akkas na gootee akkana na godhee jedhanii irra deddeebi'anii rakkina namaa san himan dhiifama hin godhu garaan isaanii. Dhiifama godhuu dhaba isaanii san keessatti onneen isaanii gurraachomaa deemti. Maaliif dhiifama jechuun ati badii balleessitee qofaaf nama dhiifama hin gaafattu. Weel yeroo hedduudhaan isin hima. Bakka dalagatti rakkina hedduutu si qunnamaa miti. Nama wal lole wal lolan. Namni ati waliin daleedu ta'uu mala saahibboonni kan kee ta'uu mala. Maaliif wal loltan yoo jetteen inni waan biraa himata inninis waan biraa himata. Hogguunii fi dhugumaan gatteessanii caqastan keessattuu yoonii fi wal lolli isaanii sun irra hedduun siimpilii karaa karaa ilaalaniif wal lolli sun dhufa. So dhiifama gaafatuun rakkina hin qabu. Dhiifama wal gaafachuu barachuudha qabna. Dhiifama wal gaafachuu ni bara namni. Irra hedduun keenya akka namni dhufee dhiifama nu gaafatu feena malee nuti dhiifama hin goonu yookaan dhiifama hin gaafannu. So obboleessa kiyya kan arraan tana na ilaalaa jirtan. Ati badii hin balleessitu? Ati takkaa badii balleessitee hin beektu? Haa ta'u garuu nama meeqa dhiifama gaafattee beekta? Waan si ajaa'ibsiisaa jiruu tanteeti irratti yoo guddachuu kan barbaadu taate, jiruu tanteeti irratti milkaa'uu kan barbaadu taate, bakka daleedutti akka namaa wajjin nagayaan daleedu yoo kan barbaadu taate, dhiifamni arraata keetirraa dhabamuu hin qabu. Waa lamaatu nama guddisaa jaan. Wanni lamaan sun tokko waama fedhee haa ta'u dhiifama nama gaafachuu. Dhiifaman gaafannu ni duuna malee abaddan walumatti hin araaramu qalaa morma kiyyaati faa jennu gaafa garii. Duba dhiifama godhuu dhaba keenya sanitti eenyutu miidhamanii beektanii? Namichaati dhiifaman godhiniif sanii miti kan rakkatu yookaan rakkina kan ga'u si. Maaliif si fakkaate? Ati baadhatteeti deemutti jirta akkana na godhee akkas na gootee akkana naan jettee akkanatti na hamattee maal na godhee akkana na godhee waan isin ajaa'ibsiisaa isinitti himu namni ati dhiifama godhuuf didde sun namni ati itti aarte sun eenyu akka ta'e ni beektaa? Takkaahuu obboleessa keetii, takkaahuu obboleettii teetii, takkaahuu hiriyaa kan kee kan akkaan sitti jabaati, takkaahuu nama waan guddoo sii godhaa turetti aarta. Namni nama irraa fagootti aaru ni jira. Namni nama isarraa dantaa hin qabnetti aaru ni jira. So namicha kanatti wanni ati aarteef bar waan isa jaalattuufi. Waan isin ajaa'ibsiisan nama ati itti aarte kanarra namni waan gaarii siif yaadu hin jiru. Namni waan gaarii sii godhes hin jiru. Maaliif irra hedduun keenya namni nuti itti aarru ani gaafan baradhu kanan gaariin warra keenyati. Ani gaafan eebbifamu kana biran dhaabbatiin warra keenyati. Ani akkana na godhe akkas na godhe ani akkanatti isan eeyne ani akkasitti isan eeyne wanni nuti itti aarruuf by the way warroota nutti dhihooti. Malee warra fagootti nama fagootti Oromoo keenya waan jette dhageessanii alagaa fi dukkanatti jan dhiibanii jedhanii miti saniifuu namni ati itti aaraa jirtu namni ati itti hijaatti guuraa jirtu nama fagootii miti obboleessa kiyya obboleettiiti nama meeqatu jira maatii tantee keessa kan odaanii jirtu nama meeqatu jira kan ati yeroo dheertu osoo fi hin dubbisin osoo fi wal loltanii jirtan yookaan namni tokko tokko beeki afaanii waliin lolu qalbii wal lola. Nama meeqatu jira osoo fi ati qalbii wal loltee jiraatutti jirtu osoo fi ati dhiifama hin gaafatin kasirraa deeme kan jiru addunyaa kanarraa deeme. Nama meeqatu jira osoo fi dhiifama gaafadhee osoo fi dhiifamuma godheefi jettee ati osoo fi guyyaa tokkollee dhiifama kan hin kenniniif inni jiru addunyaa kanarraa ka deeme. So osoo yeroon sin dabrin yeroo tantee dhaqqabadhu. Osoo fi yeroon tanteetuni takkaahu namni tokko namni ati haalan jaalattu tokko yoonii fi dhukkuba badaadha qaba jedhanii hangam takka gaddita hangam takka lubbuun qalbiin tanteessu cabxi. So nama kana kan boru yoonii fi jiru addunyaa kanarraa deemta siin jedhanii maal dhaammatta maal goota abaluufis dhiifaman godhuu barbaada abalus dhiifaman gaafadha abalus dhiifaman gaafadha jettee warroota tartarratti kaayyattee jira miti obboleessa keenya. Edana buluu kan ka'e hin beektu obboleettiitii har'a galgala buluu keenya har'a galgala gahuu keenya rabbi beeka. So Dhiifamni arraata keenyarraa maal ta'uu hin qabu, dhabamuu hin qabu. Hogguun fi dhiifama goonu ammas hin irraanfatina. Namoota ati wallolteen san isaatu na miidhe jettee nama beektu saniin dheeyitee dhiifama gaafatta. Maal sii godhe yoo kan jettu taate, keessa keessi fayyisa. Akkuma siin jedhe, namni waan ulfaataa tokko hin deemu keessa isaa haara ni galfata. Atis waan keessa kan keetitti isaaf garaa kan kee keessatti hammeenya qabaattee fi qabachaa fi jirtu jedhuuf jecha guni fi waan honestly ani waggaa 10 waa duran waa'ee dhiifamaa baradhe. Maal ta'uu barbaadda jee na gaafate barsiisan tun, nama hayyuudha, nama beekumsa qabu. Maal ta'uu barbaadda jee guni na gaafatu, kanan ta'uu barbaada, sanin ta'uu barbaada, kanan ta'uu barbaada jedhu waa hedduu barreesse. Na katabsiise, taa'ee na caqase. Saniin boodan akka ati hin guddanne, duuba bakka barbaaddu kan akka ati hin geenye maaltu si godhe guni fi naan jee, if duuba akka nan xiinxalu, if duubarra deebi'ee akka nan if laalu guni fi na godhu, akka nan ifii wajjin haasa'u guni fi na godhe maal akka ta'e ni beektanii? Nama nan itti qiimii qabadheetu jira. Nama ani osoo ifin jaaladhu maatii tiyya ta'uu danda'a beeki, namni itti qiimii qabadhe sun. Akkana na godhanii warri keenya, akkana na godhanii warri keenya, ijoollummaa tiyyatti akkas na godhee warri keenya, akkana na godhe. Dhuguma anis hawaasuma kana keessaa hin bahee miti, santu natti dhaga'ama ture. Hogguun fi inni if duuba na deebiseesee na haasofsiisee katabi naan jedhu, hogguun fi hin katabu, imimmaan osoo ifin hin beekin imimmaan kiyya harca'uu jalqabe. Ani mata duree tanarratti baay'ee leenjii guddoodhaan kennaa gaa, yoo Rabbiin jee bikka adda addatti leenjii tana kennaatiin tures, namoota adda addaatu dhiifama irratti waa hedduu seenaa adda addaatiin qaba. Eegan waggaa 10 meeqa dura san leenjii san biyya Indoneeshiyaa dhaqee fudhadhe. I think Indoneeshiyaa yookaan Maleeshiyaa. Nama mufachiise kana yookaan nama mufachiise jedhee ani yaadu sanii taayitii maqaa isaa katabe naan jee, maqaa isaanii katabe. Maqaa isaa eegan katabeen boodan yookaan eegan maqaa isaanii yookaan maqaa nama tokkoo katabeen boodan, hayyee, mee gaarummina nama sanii katabi naan jee, yookaan waan gaarii inni si oole katabi naan jee, yookaan wanni ati isa jechuun waan inni si godhee jiru katabi guniif naan jee. Nin katabe, nin katabe, nin katabe, nin katabe, qabxii hedduun katabe waan inni naa godhe. Amma maal naan jee? Na godhee waan jiru sammuu ta'e keessaa baasiiti waan inni siif godhe katabe naan jee. Nin katabe, taa'ee katabee, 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 peejii takka guutee, peejii lammaffaa taa'eetu mana dhaggeeffata inni. Then saniin booda maaliin godhee? Katti aanu haya, maal si godhee jechuun rakkinni inni sarara geessise maali gunaan jiru, qabxii lamaa oomishan inni godhe. So waan inni siif godhee turre hedduudha moo waan inni si godhee turre hedduudha? Waan inni si kennee turre hedduudha moo waan inni si dhoorgate turre hedduudha? Haadhatee haa taatu, namoonni haadha isaaniitiin wal oodan hedduu jira. Namoonni obboleessa isaaniitiin wal oodan hedduu jira. Namoonni obboleettii isaaniitiin wal oodan hedduutu jira. Akkasii miti? Namoonni saahibboota isaaniitiin wal oodan, mana keessa, mana tokko keessa waliin jiraata, warreen waliin oodan hedduu jira. Even jaarsaa jaartillee ta'uu malaa beeka. So mee obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, Rabbiif jeetii dhaabbadhuuti takka tasgabbaayitiif gaafadhu. Namni sun waan inni siif godheetu, carraa inni siif kenneetu, jaalala inni siif kenneetu irra hedduudha moo waan inni si dhoorgateetu irra hedduudha? Ogguun fi san goote, isinis akkuma anaan godhe kana akka gootaniif step isinitti himaa jira. Amma maal gootan jechuudha? Nama na mufachiise, ittiin aare, na aarse jettanii yaaddan katabi, maqaa isaa katabi taa'e. Then saniin boodan gaarummina inni siif oole yookaan tola inni siif oole taa'e katabi. Saniin boodan maybe wanni inni siif godhes taa'e katabi. Yoon fi kan katabdanii wal bira madaaltan taate, waan inni siif kennee fi waan inni sii godheetu irra hedduudha. So duuba waan inni sii kenneetu irra gammachuu fi dhiifama isaaf kennisiisa moo waan inni sii xiqqashoo inni sii godhe santu dhiifama isarraa mulqa?